Akkatti biteetti fashanaa gubbarraa kafan akkatti biteetti suuqii banannee irsa koo wajjin delivery barsiise. Irsa koo wajjiniin TGA fi irsisii Dubaay keessa. Takkittiin tenatti dubbadhu akkanatti godhee irsi kan koo yaal. Boskilaa kecha. Takka takkaan isi kecha. Minni ajuusaa ombaa ganaa kun wannoo ombaa sheebaa ombaa ganaa jala kaannee sheebaa ombaa guddisna nu sheebaa ombaa baqaraa ombaa ganaa sheebaa ombaa ganaa irsi koo kaargoo fe'u. Irsi koo dhugaa rabbii kaargoo fe'u, irsi koo abadaan akkattaan du'a malee kaargoo fe'u. Uduu inni dhufina suuqii banaa fi irsi koo suuqii keessa gatee mangistiin koo bareenni koo shomaamintiin koo footoo taataa isin agarsiisaa lubbuu kiyya barin dhugaa rabbi. Itlaa jiru fincaa shinti beetitti fincaa'u irsi koo. Irsi koo agarreet irsa koo fachuu. Ganaa sheebaa ombaa galaaxaa ombaa Oromoo jennee lubbu girbeecoo ombaa ganaa Oromoo jennee ganaa madooshaa ombaa irsa jennee irsa keenya jennee cobxoo ombaa makaa ombaa Oromoo jennee waan afaan Oromootu beektee naasoo wajjin hin ganaa taafurraa laafnee namaa walitti buuna ganaa. Biyya nama nuuf sammuu hin qabnu. Sammuu የለም. Sammuu faade. ኦሮሞ የለም። ኦሮሞ አይደለም። የኔ ባል ኦሮሞ ቁልቁሉ ነው። Oromiffan beektu bar dubbattee daftee daftee dubbatu dafii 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 dubbatu jettee afaan Oromoo beekeen dubbatu. Eenyuun jechuu kooti. Warri afaan Oromoo dubbatu lubbuu koo sirtaa jaarsa koo abbaan koo badee lubbuu kee qimamii kiyya. Lubbuu kee kottu. Kottu waan ofii kee kottu. Maayii fiqir. Dubaayii fiduu ta'a bara. Dubaayii na fidaa irsi koo aayilaanditti fincaa. Shinti beetiin deemu irsi koo. Kaargoo si feedhuu. Fataa jennee mana teenyee irsa koo wajjiniin. Fincaan aayilaanditti fincaa irsi koo. Shinti beetiin ergu. Maal qabaa shinti beetii deema? Maal giiftiitii edaa qabnaan. Fataa jennee irsa koo wajjiniin lubbuu koo wajjiniin mangistii koo na fidadhaa. Ijoolleen Dubaayii naaf haa jiraattu. Kan akka Jawisaa, kan akka Gurree, kan akka Saamii. Ijoolleen Dubaayii keessa jirtu irsa kee fidadhu, irsa umbaan laalinitti irsa kee fidadhu naan jedhanii harka nadhanii amma tikkeettii naaf muranii fi tikkeettiin naaf muramaaf irsa kee yaa'ii viizaan naaf hojjetamaa fi paaspoortii nan baasaa fi asuma taa'etti irsa koo fideeta suuqii Dubaayii keessatti suuqii bannee irsa koo wajjiniin. Suuqii. Bunni bannoo bannee vitaaminii qoricha, vitaaminii ulfaa, vitaaminii ulfa baasu, vitaaminii ulfeessu, vitaaminii nyaataa, vitaaminii dayif, vitaaminii dub, vitaaminii kana finnee ciggoonee ani dhirsi koo duuba teenya rigaa riganna birrii keenya qoxxorree qoxxorree gara Itoophiyaa mana Itoophiyaa jiru kiraa kenninee hiyyeessi yaa fayyadamu. Fayyadamu. Ganaa ganaa hudduu ombaa laalu qamaacaa ombaa laallee dhaannu ganaa maaltu nu ga'e nu sheebaa ombaa wajjin hin rakkananu. Idaa qabnaa jiru. Follow 30 na godhan daqiiqatti narratti guban ammas gubiitti mati kuni akkaawuntii koo bilbila kan koo kan bade san keessa jira imeeliin kiyya imeelii kiyyaa narratti cufan. Eengadda bilbila kan koo naa laakisi jee mucaa tokkotti kennee jennaan maal naan jaa imeelii kee nama bira jira naan jee. Isinni galee ani bara haadha dhugaatii oolan ani haadha dhugaatii isiniin jedhu ani hattuu gantuu wajjinan nyaadhee dhuge. Harki gantummaaf harki yartummaa suni ganaa isaan guba. Gana dhiiga isaanii xuuxa dhugaan koo. Isaan hundaa har'a isitti fakkaate shawwalanii har'a akkana godhatan kana bor ganama na agartan asuman jira anis miidiyum kanarra jira. Bor ganamas gaafan biyya keessa gales du'us baadhu. Yoo nan du'e ani yoo nan du'e isin hin jirtan. Yoon ani jiraadhe nu hunduu hin jirra. Yoo ani du'e isintu jira. Na taajjabdan yaa'ii micoosan waa'ee micoosanii. Naa qabadhaa dubbii tana. Ani rabbittin kennadhe. Isa biratti galmee isa bira qabaani. Maaramii tiya kan gaafa biyya sanii isiin dhuftu qabadhee bowaa bule sanitu isittan kennadhe ani. Ani afaaniin wannan barbaade yoo lafan lafee afaaniin wannan barbaade waan camallaqee ani waaqa biraa hin qabaa. Jara kana hundaa waaqa kana biraa hin qabaani. Isaan birattan kennadhe ani. Isaan irraa hin qabaani. Isaan biraa hin gaafii qabaani. Isaan birattan gaafii koo iyyeeffadhe. Kissii isaan biraa hin qabaani. Maa namarratti kasasuu wallaalle bara. As bar poolis xaayibaa deemee bara hojii na dhoowwan tiktokii narratti gubsisan jechuun wallaalle bara. As imbaasiin na gaafata bara imbaasii deemee gaafachuu nan danda'a mirga kiyya garuu gaafachuu hin barbaanne. Sababni isaa rabbiin biratti kassasee maal gochaan asitti kassasa. Bilbila koo hatanii harkaa qabansaniin imeelii koo waan qabaniif gizee gizeen bilbila koo irratti cufsiisu. Yeroo yeroodhaan. Bilbilli kan isaanitti gaa hin cufu bakka akka barbaadanitti cufu akka barbaadanitti banuu imeeliin kee isaan bira jira bilbilli lakkoofsi bilbila kiyyaa isaan bira jira bakka agartee. Cufanii hin banu, cufanii hin banan isaan imeelii kiyyaan malee. Maali, ani abaa'oo shaneeti moo fannoodhaan? Fannoon ukkatti nama jeeftee viidiyoo hojjettee mee anaa gaaf takka isin arrabsee irratti gubaniif, sababa irratti guban, Amaaraan arrabse moo, Oromoon arrabse moo, gandaan arrabse moo, kutaan arrabse moo? Maaliif TikTokii kun irratti guban jettanii yaaddu? Sammuu kana keessatti mee yaada sammuu kana keessatti maalan balleesse? Kan koo maali? Ani hoolan arrabse, nama takka bichaan arrabse. Guyyaa guyyaatti, torbee torbetti kan TikTokii irratti gubanii bilbila kiyya waan harkaa qabanii, bilbila kiyya kan barisan imeelii isaa waan harkaa qabuuf hattichi akki taa'ee TikTokii kiyya guba. Isinii galee? Ani bar nan beeka, osoo beeknuu huba wajjin jedhe. Hattummaan kun akkatti ifa nama baasa, Rabbiin akkatti hattummaa ifa nama baasa. Osoo micaasuun laalee sanyii challenge hacee kan isaan gaafadhaame, TikTokii kee nama harka qaba, imeelii kee nama harka qaba gaafa inni naan jiru, TikTokii kan koo kan maaliitiin ji'anan agartee, ganaa Waaqni gaggalabbaxee, akkatti gaggalabbaxee, abbaa cubbuu abbaa dhugaa akkatti gaggalabbaxee ilaale Waaqni. Ati immoo fataa zanaa jeetan hojjedhaani hojii kan koo. Ummanni kiyya haa jiraatu. Kaleessan bane, amma kan aduu Sanbata guddaa amma follow isaa meeqa galee laal. Asuma aadduu kan aadduu kan hortu abbaan horti. Ani Oromoon kiyya na jaalata. Oromoon kiyya miliyeenan na gaafata, miliyeenan na jaalata. Engadda guyyaa takkisii sana hin banadhu jee aree oollani. Ijoolleen Oromoo YouTubeiidhaan, Facebookiidhaan xalayaa isaan naa barreessan, Telegramii kootiin, WhatsAppii kootiin, imo kootiin, "Tiijii, si barbaanna, koottu, maal eessa deemta? TikTokiin banadhu na jibbisiisee" jennaani. Ara sii jirraa, sii jirraa, banadhu akka barbaaddetti fataa je. Qoricha kana guyyaa takkittiin beeksise. Guyyaa takkittiin beeksisetti narraa bitan, na gargaara, na bira dhaabbata, sagalee naa ta'an, YouTubeii isaan irratti beeksisanii naa beeksisan, viidiyoo warri naa hojjete, warri footoo kooti irratti viidiyoo naa hojjete. I love you, I love Oromoo koo. Waan isin qabuu fi warri nan jaalanne immoo asuma gubbarta jecha. Asuma jala teessa addaati. Hattuu teessa. Horii achi. Asuma jala balbala namaa teessee oduma yoomsi dabartee maal hojjetti tiijiin? Har'a immoo maa gadditii? Har'a immoo maa kofaltii? Har'a immoo maa boochii? Oduu atettu tiijiyee si biraa jettee irsa koo fidee, irsa umbalaaluu dhiisee jaarsa kee fidee, harka kee katti asirra boraafachiisee, Dubaay keessatti aannan baxaxaxee buuchoodhaan babuuchoo ማለት ነው baaleen እንደዚህ ሚዲያ ላይ buuchoodhaan aannan afaanitti naqee, diaperii saafaa fi irsa koo akkatti saafatti fincaa irsi koo Dubaay keessatti jechuudha irsi koo. Ani jabduudha barri Oromoo. Ani ganaa hudduu ombaa laalee, cobxoo ombaa laalee, qomaaxaa ombaa maafaan na laala irsa ombaa. Leesh shomaamintii koo fidee ka Oromoo fakkaatu, kan ganaa buraaburree Amaara fakkaani, kan Amaara fakkaattu, kan lumbuxii afaan Oromoo seera seeraatan tartiiban beektee naasoo wajjin ganaa haati too jettee ganaa ombaa laalee kajeella ijala keessaa baaftu, malkii namaa laalee qirqimboo ombaa wajjin ganaa akkas godhadhu. Jaarsa koo fideetan, shomaamintii koo fideetan, shawittii koo fideetan, bareeda shawaa funyaa sirrii magaala kuullee koo fideetan, surree bareeda akkatti biteeti, fashionaa gubbarraa kafan akkatti biteeta, suuqii banannee irsa koo wajjin delivery barsiise. Irsa koo wajjiniin TGA fi irsisii Dubaay keessa. Takkittiin tenatti dubbadhu akkanatti godhee irsi kan koo yaal. Boskidhaan kecha. Takka takkaan si kecha. Minni ajuusaa ombaa ganaa kun wannoo ombaa, sheebaa ombaa ganaa jala kaannee sheebaa ombaa guddisna nu, sheebaa ombaa baqaraa ombaa ganaa, sheebaa ombaa ganaa irsi koo kaargoo fe'u. Irsi koo dhugaa Rabbii kaargoo fe'u, irsi koo abadaan akkattan du'a malee kaargoo fe'u. Uduu inni dhufina suuqii banaa fi irsi koo suuqii keessa gatee, mangistiin koo, bareenni koo, shomaamintiin koo footoo taataa isin agarsiisaa fachaa. Lubbuu kiyya barin dhugaa Rabbi. Itlaa jiru fincaa shinti beetitti fincaa'u irsi koo. Irsi koo agarreet irsa koo fachuu. Ganaa sheebaa ombaa galaaxaa ombaa Oromoo jennee lubbuu girbee coombaa ganaa Oromoo jennee ganaa madooshaa ombaa irsa jennee, irsa keenya jennee, cobxoo ombaa makaa ombaa Oromoo jennee, waan afaan Oromootu beektee naasoo wajjin hin ganaa taataafurraa laafnee namaa walitti buuna ganaa. Biyya nama nuuf sammuu hin qabnu. Sammuu የለም. Sammuu faade. Oromoo የለም. Oromoo አይደለም። የኔ ባል ኦሮሞ ቁልቁሉ ነው። Oromiffan beektu bar dubbattee daftee daftee dubbatu, dafii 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 dubbatu jettee afaan Oromoo beekeen dubbatu. Eenyuun jechuu kooti. Warri afaan Oromoo dubbatu. Lubbuu koo eessa jirtaa jaarsa koo, abbaan koo badee, lubbuu kee, qimamii kiyya. Lubbuu kee kottu. Kottu, waan ofii kee kottu. Maayii fiqir. Dubaayii fiduu ta'a bara. Dubaayii na fidaa irsi koo, aayilaanditti fincaa. Shintibeetiin deemu irsi koo. Kaargoo si fedhuu. Fataa jennee mana teenyee irsa koo wajjiniin. Fincaan aayilaanditti fincaa irsi koo. Shintibeetiin ergu. Maal idaa qabaa shintibeetii deemaa? Maal giiftiitii edaa qabnaan fataa jennee irsa koo wajjiniin, lubbuu koo wajjiniin, mangistii koo na fidadhaa. Ijoolleen Dubaayii naaf haa jiraattu. Kan akka Jawisaa, kan akka Gurree, kan akka Saamii. Ijoolleen Dubaayii keessa jirtu, irsa kee fidadhu, irsa umbaan laaliin irsa kee fidadhu naan jedhanii harka nadhanii amma tikkeettii naaf muranii fi tikkeettiin naaf muramaaf, irsa kee yaa'ii viizaan naaf hojjetamaa fi paaspoortii nan baasa fi asuma taa'etti irsa koo fideeta suuqii Dubaayii keessatti suuqii bannee irsa koo wajjiniin. Suuqii. Funnibannoo bannee. Vitaaminii qoricha. Vitaaminii ulfaa. Vitaaminii ulfa baasu. Vitaaminii ulfeessu. Vitaaminii nyaataa. Vitaaminii dayif. Vitaaminii dub. Vitaaminii kana finnee. Ciggooneen dhirsi koo duuba teenya rigaa riganna, birrii keenya qoxxorree qoxxorree gara Itoophiyaa. Mana Itoophiyaa jiru kiraa kenninee hiyyeessi yaa fayyadamu. Fayyadamu. Ganaa ganaa hudduu ombaa laalu qamaacaa ombaa laalleen aannu ganaa maaltu nu ga'e, nu sheebaa ombaa wajjin rakkana, nu idaa qabnaa ijoo. Ala ijoo idaa qabnan. Ganaa sheebaa ombaa wajjin makaraa nutti buuti, maali leesh. Aroogee ombaa wajjin ganaa adagaa nutti buutinu. Maal nagumaa ijoo bitti nagumaan jedhan, qaldiin qaldiidha, saree garaan jalli altiidha jee Oromoon. Qallannaan akkasii dhugaa nama seetti bar. Maay fiqir, lubbuu fi habiibtii tiyya. I know. Laalaa gaafa jaarsummaa na kadhatan, laalaa gaafa sargii too, gaafa fachaa sitti agarsiisa. Gaafa sargii na kadhatan, gaafa jaarsummaa na kadhatan, gaafa na kadhachuudha, gaafa na kaadhimachuudha warra koo dhaqanii bar jaarsolee biyyaa. Ani intala kabajaan heerumte bari, intala kabajaadhaan kadhatanii. በፌስታል አይደለም እኔ እንትን የተባልኩት፣ እኔ ቲጂቲ ማለት ነው። ቲጂቲ እንደዚህ በሽማግሌ እንደዚህ ታጅቦ፣ እንደዚህ ሽማግሌ እንደዚህ ወረቀቱን ሞልቶ፣ እንደዚህ ሽማግሌ እንደዚህ ተርቲብ በወንበር ላይ እንደዚህ እንደዚህ ቁጭ ብሎ፣ ሽማግሌ እንደዚህ እንደዚህ ሽማግሌ በስነ ስርዓት ማለት ነው። በኦሮሞ ሴራ እንደዚህ ጠላ ጠምቆ፣ እንደ ሸዋ ባህል ማለት ነው። እንደዚህ በገንዘብ እኔ እሺ የተመረጥኩ ሴት ነኝ። Underside, underside حبيبتي, I know. Jaarsi tokko katti gulufaa oolaatiin uufuu dhufeetes keessa Dubaay keessa uufuu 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 dubartii ulataa ooltaa, jaarsi koo farda. Jaarsi koo bar jaarsa koo jaarsa sa'ina gaa rabbi የኔ ወርቅ ወርቅ አለም የኔ መንግስት።